imala jireenyaa keessaa wantoota abdii namatti horan caalaa kanneen abdii nama kutachiisantu baay'ata. dhalatee ayyaanni kubbaa miilaa waamee ganna 9 kaadaamii kilaba kaaba London Arsenalitti makame. Kilaba ijoollummaan isaa deeggaraa guddatee fi taphataa cimaa yeroo maraa kilabichaa Thierry Henry akka dinqisiifatu ni hima. Abjuun koo naa milkaa'eera jedhee yaadus kilaba eenyummaan isaa onnee booji'ee guddate boru tajaajiluu barbaadu keessaa ganna 13 ari'ame. Iddoo guddaa ga'uu osoo hawwuu karaatti gufate. Wayita kaadaamicha keessaa ari'ame addunyaan fuula natti naanneeffatte hunduu bitaanatti gale. Maatii harka qalleeyyirraa chun itti gaafatamummaa guddaan akkanarra jiru natti dhaga'ama. Kaayyoon koo guddadhee bakka guddaa gahuu waan ta'eef akaadaamicha keessaa akkan ba'u gaafa natti himamu qaama kootu na diilallaa'e jechuun miira yeroo sanaa keessummeessi dubbatee ture. Haati isaas siree irratti ol deebi'ee imimmaan harkuu dhangalaasa. Ofitti qabee hammadheen dhala koo abdii hin kutin guyyaa natti iftee mul'attu ni dhufa jedheen gaafan gorseerraa eegalee onnee horate jechuun armeen isaa dubbate. Dhugaadha yaadni kee fi bakka ati jirtu gaafa wal faalleessu abdii ni kutatta. Ni geessaa iddoo jedhamtee fi iddoo nati geesse gaafa wal simuu dadhabu inuma miiraa miidhamta. Gaafa hojiin kee dhokatee irrinni kee qofti haasaamu abdii si kutachiisa. Yerichatti meeshaa guddaan galaa isaa boriif itti abdate Arsenal ture. Ta'us garuu hin milkoofne. Guyyaan boru jedhamu osoo jiraachuu baatee har'a jiraachuun nun barbaachisu. Qotee bulaan abdiidhaan sanyii lafatti dhangalaasee buna gootaraarra guuttata. Namni daldaalee kasaaree deebi'ee nan buufadha jedhee yoo abdiidhaan hin hojjanne hojiirra ari'amee yoo hojii biraaf hin kaadhimmamne jireenyi isaa dukkanadha. Taphataa kanas taatee kanatu mudate. Kadhannaa fi jajjabina harmee isaan jabaatee akaadaamii kilaba Fulhaamitti makame. Ji'oota muraasa booda kilaba keessaa ari'ame Arsenal waliin faallaa ta'e morkate. Gaafichas madaan irraanfachaa jirutu natti deebi'a jedha taphataan kun. Ijoollee guddattoota wal hammannee rafaa turreef keessummaa ta'uun koo na gube. Ijji isaan waliin nanaannee jechuun yeroo ulfaataa akka dabarse dubbata. Ergasiis akaadaamiiwwan Fulhaamii fi Reedingi keessaa ari'ameera. Yeroon yaalii kilaba Sunderlandii fi Bristol City keessatti taasise firii osoo hin argamsiisiniif hafe. Midhama daangaa darbe deemsa jilbibbii jaalala guddaa kubbaa miilaaf qaburraan kan ka'e imala milkiin irraa fagaatee fi kophummaan weerarameef harka osoo hin laatiin ciniinnatee tarkaanfachuu filate. Nama keessaa namnis jira. Guyyaa keessaa guyyaan jira. Guyyaa bariitu gadda sassaabee gammachuun mana kee ursu. Guyyaan yeroowwan hamoo sirraa mulqee gaariitti si baasu. Ari'atamuu akaadaamiiwwanii fi kilabootaa booda bara 2016 kilaba biyya Ingiliis Queen's Park Rangers jedhamutti makame. Ga'umsa addaa agarsiiseen bara 2020 kilaba Premier League England Crystal Palaceif mallatteesse. Goolii injifannoo lakkoofsisuun kilabichi yeroo jalqabaaf waancaa FA Englandii fi Community Shield akka injifachuuf ga'ee leencaa bahate. Yeroo ammaa guddummaa isaa mul'isee mana yeroo ijoollummaa keessaa ari'ame Arsenal keessatti argama. Tattaafataa gara laafessa waliin kolfee taphatu haamilee miiliyoonotaa gurraacha gurra lootii Eberiche Oluche Ezedha. Dhalli namaa bakka yaade ga'uuf aarsaa kaffaluuf qophaa'aa ta'uu qaba. Qotanii dilbeessuuf ganna roobaa fi dhoqqee, bona ammoo beelaa fi qorra akkasumas hojjetanii milkaa'uuf hirriba malee buluu fi rakkoowwan mudatan dandamachuun dirqama namaa kaayyoo dhalateef addaa beekuuti. Aarsaa barbaachisu kaffalanii milkaa'uun ammoo gootummaa guddaadha. Addunyaanis namoota akkasiif harka rukutti. Amalli Eberiche Ezen yeroo ijoollummaa lafa awwaara biyyoon isaa miila nama guburraa eegalee hanga biyya isaa England waliin xumura waancaa Awurooppaa bara 2024 ga'utti keessa lufee agarsiiftuu cichoominaa abdii fi ofitti amanamummaati. Kun kufaatii fi dararaa taphattoonni hedduun akaadaamiiwwan garaagaraa keessatti darbanidha. Eberiche Ezen bara 1998 magaalaa gudditti England London irraa kallattii kibba bahaatiin kiiloomeetira 8.9 fagaattee argamtu iddoo Greenwich jedhamtutti dhalatee guddate. Ezen Ingilizitti haa dhalatu malee hiddi dhaloota isaa maatii Naayijeriyaati. Sababa godaansaan akka Ingilizitti imalantu himama. Naayijeriyaa saba Igbo irraa kan dhalate Eberiche Ezen hiikni maqaa isaa afaan Igbootiin Eberiche jechuun araara waaqayyoo yommuu ta'u, Ezen ammoo afaan Igbootiin mootii yookiin bulchaa jechuudha. Dirree keessattis dirreen alattis Ezen galateeffataadha. Amanannaan waaqarraa qabu daran olaanaadha. Wayita goolii lakkoofsisu waaqaa samii fi lafa uumeef hoqubaa galcha. Kanaanis hiriyootaa fi hawaasa kilaboota keessaa taphatee waliin hariiroo gaarii qaba. Imala dadhabsiisaa akaadaamiiwwanii fi kilaboota keessaa ari'ameen booda kontraata piroofeeshinaalaa bara 2016 kilaba Queen's Park Rangers mallatteesse. Kilaba waliin yeroo gaarii erga dabarsee booda bara 2020 kontraata waggaa 5 Crystal Palacetti makame. Leenjistoota kilabichaa Roy Hodgson, Patrick Vieira fi Oliver Glasner jalatti ifee mul'ate. Keessumaa leenjisaa Oliver Glasner jalatti Crystal Palace sodaattamaa ijaaraniiru. Bara darbe kilabichi
wayita seenaasaa keessatti waancaa FA England milkeessu Manchester City irratti goolii injifannoo tokkittii kan lakkoofsiise Eberechi Ezeedha. Qaama garee kilabichaa waancaa Community Shield milkeessees ture. Haalli guddina sadarkaa Eberechi Eze dinqisiisaa ture. Kubbaawwan teeknikaan to'achuun kalaqaan dabaluun haalli inni ittiin taphattoota garee faallaa goyyomsee darbu ajaa'ibsiisaadha. Kanuma hordofee maqaan isaa kilaboota garaagaraa waliin ka'uu eegale. Seenaa akaadaamiiwwanii fi kilaboota keessaa ari'atamuu cichoominaa fi jabina isaan darbeera. Amma hunduu isa barbaada. Gaafa carraaqxee, gaafa hiixattee miixatte ofiif taatee namaafis taata. Isaan keessaa tokko kilaba ijoollummaasaa Arsenal fi Tottenham Hotspur ture. Daayirektarri ispoortii haaraan Arsenal Andrea Beertaan baatii jijjiirraa waqtii gannaan hojiiwwan jajjaboo hojjeteera. Haa ta'u malee dhimmi jijjiirraa taphatichaa yeroo tokko ho'ee baduu hordofee leenjisaan Tottenham Thomas Frank Ezeen kilabichatti akka dhufu murteessani. Waliigalteen xumuramee wayita Ezeen Tottenham imaluuf qophaa'utti mana Arsenalitti wanti addaa uumame. Taphataan sarara fuulduraa Arsenal Kai Havertz miidhamni yeroo dheeraa isa mudate. Arteetaa fi Andrea Beertaan abbootii qabeenyaa kilabichaa mariif waamani. Havertz miidhameera, kun ammoo rakkoowwan waggoota darbaniif saaxilamaa turre nutti dabala. Kanaaf taphataa haaraa mallatteessifachuu qabna jedhanii waliigalani. Mikel Arteetaan al tokko Eberechi Ezeetti bilbiluun mana keetti guddatteetti si barbaanna, heeyyamamaadhaa jennaan tole jechuuf yeroo ittiin fudhanne. Tottenham naasisee Ezeen Arsenalitti makame. Jijjiirraa waqtii gannaa goolabamuuf yeroo muraasni wayitaafetti addunyaan ispoortii aagada ga'e. Bilbilli tokkittiin abjuu isaa milkeesse. Yeroo hedduu taphattoonni akaadaamiiwwan keessaa ari'atamanii yeroo gaddaa fi kilaba sanatti deebuuf fedhii isaan qaban gadi aanaadha. Ezeen garuu kilabicha keessatti hojii manee hin xumurre waan qabuuf gammachuun isaa daangaa darbe. Erga Arsenaaliif mallatteesse kilaba kanatti deebuuf boqonnaa maleen hojjechaa ture. Kadhannaan haadha koo deebii argachuu isaatti gammachuu guddaan qaba jechuun dubbate. Isteediyeemiin Arsenal Emirates lafa hafteessa simate. Inni hin dandeessu jedhamee ari'ame kunoo of ga'oomsee isaan booji'eera. Har'a hin milkoofne jechuun boru hin milkooftu jechuu miti. Yeroo tokko tokko dhiibamuu miidhamuu akka kufaatii qofatti osoo hin taane akka jabinaatti fudhachuunis guddummaadha. Ezeen wayita deeggartoota Arsenaaliin wal baru gammachuu fi cichoomina, abdii fi milkiin fuula isaarraa calaqqisaa ture. Deeggartoonni Crystal Palace waan inni kilabichaaf gumaache osoo hin waakkatiin galateeffatanii eebbisanii gaggeessani. Amma Arsenal keessatti gumaacha guddaa taasisaa jira. Kilaba isaa duraanii Crystal Palace irratti goolii lakkoofsisuun Arsenal akka injifatu taasiseera. Darbii kaaba Londaniin goolii sadeessoo yookiin haatriikii hojjechuun seenaa haaraa galmeesseera. Kubbaawwan mimmiidhagoo ta'an mijeessee kennuun taphataa murteessaa kilabichaa ta'eera. Waggoota 22 booda Arsenal waancaa akka injifatuuf shoora olaanaa bahachaa jira. Fakkeenya cichoominaa mallattoo injifannoo haamilee dhalootaati. Eberechi Oluche Eze.